Sanyiin takka durgumaa fudhatee beeka. Raayyaa abbaa macaa baay'ee dinqisiifadhaa. Maaliif jennaani osoo islaama qofaaf hin taane nama Itoophiyaa guutuudhaaf dhaabbate waan ta'eef raayyaa abbaa Falmaa mirga dhala namaa. falmaa mirga dhala namaa Harargee fuudhuu barbaada. Shamarran Harargee Maaliif- asumaa yoo jiraatta shamarran Harargee laayif godha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waashama harka fuunee jira jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota akkasumas maatii chaanala Tulluu Show hunduutti keessanuu har'a keessummaa addaa qabannee isiniif dhufnee jirra. Keessummaa jabaa tokko qabannee isiniif dhufnee jirra. Isaan wal baraa isiniin jenna akkasumas deebii garagaraa gaafannee jirra. Deebiif gaafii ajaa'ibaati jennee abdannaa. Nu wajjin itti fufaa isiniin jenna obboleessa keenya mee hordoftoota keenya wal bari achirraan deebiif gaafii keenyatti dabarra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamtootaa fi hordoftoota maatii Tulluu Show bakka jirtanitti nageenyi jaalalaa fi kan kabajaa isin haa ga'u jecha. Bakka kanatti Tulluu Show atis naaf feeruu keetiif guddaa galatoomii maqaa hordoftoota keetiitii fi maqaa keetiin galatoomsine. Eeywa obboleessa keenya galatoomii galata irraa hafi deebiif gaafii keenya si gochuudhaaf intarviinuu si gochuuf si affeerre kabajjeetiin chaanala Tulluu Show irratti argamoo keetiin nutillee anaa fi hordoftoonni kiyyallee hedduu takka si dinqisiifannaa hedduu takka illee si kabajnaa jechuudha. Ganama waan gaafa gaafii keenyatti yoo darre maqaan kee eenyudha hordoftoota keenya yoo ibsite? Maqaan kiyya Sanyii Baaleedhama. Sanyii Baale. Maqaan kiyya Sanyii Baaleedha. Sanyii Baale. Baale maqaa isaati maqaa abbaa isaati moo biyyatti dhalate moo mee akkami? Baaleen hedduu jaaladha. Gootonni hedduus biyya san keessatti waan argamaniif Kanumaaf maqaa Baalee moggaafate. kanumaaf maqaa Baalee moggaafate. Hedduu takka galatoomii mee gaafii keenyatti yoo dabarru sanyiin Baale yookiin sanyiin artistoota Oromoo keessa eenyu dinqisiifata? Artistoota Oromoo keessaa yoo naan jettu warra lubbuudhaan jiru warra lubbuudhaan hin jirre jechuu barbaadeetiin yoo lubbuullee jiraachuu baatan asirraa maqaan artistoota jedhamu sun artistiidha jedhamu sun biraan hafu jechuudha. Warra lubbuun jiran warra lubbuun amma jiran keessa eenyu dinqisiifata? Wallahi yoo artistoota Oromoo yoo hunda isaaniitu nin dinqisiifadha. Dhugaa. Ni dinqisiifata garuu nam tokko kan irra si caalu jechuudha kan irra waan tokko hojii isaa dalagaa isaa irra das nama jedhu dhabamu jechuudha. Hin dhabamu. Dhugaa. Yoo namni ani dinqisiifadhu artistii Galaanaa Gaaromsaa baay'ee dinqisiifadha. Waaw. Galaanaa Gaaromsaa nama dinqisiifatamuu qabuudhallee artistii yeroo ammaa keessattuu sagalee hawaasa kanaa ta'uudhaan beekamuudha. Galatoomis hin jenna. Itti aansuudhaan hayyoota Oromoo keessaa warra lubbuun jiran keessaa eenyu dinqisiifatta? Warra lubbuun hin jirre keessaa hoo eenyu dinqisiifatta? Hayyoota Oromoo keessaa namni dinqisiifadhu Jawaar Muhammad jechuudha. Jawwee! Congratulations! Sababa malee namni nama dinqisiifatu uummata Oromoo idil addunyaa irratti argamta. Uummanni Oromoo yeroo jalqabaatiif maal keessa akka ture beekamaadha. Sirri gabrummaa keessa ture. Gabrummaa guddoo keessa ture. Haa ta'uti sababa ilma namaatiin garuu waan tokko keessa nama baasu akkuma ta'e nama sababa gochuudhaan akka gara wayitiitti ceenu kan nu taasise sababa ta'e ilma namaati jechuudha. Kanaaf Jawaar Muhammad baay'ee si dinqisiifadha. Baay'ee si kabajaa. Umrii nu dheeradhu bakkuma jirtutti jireenya gaarii keessa akka ati jiraattu. Hayyoota warra lubbuun hin jirre keessaa. Hayyoota warra lubbuudhaan hin jirre keessaa namoota Seenaa isaanii fa'aa dhageettee hedduu takka qalbii si hate fa'a. jira eenyu nama Gootota Baalee keessallee gootota Oromoo kutaa 11 keessaa kan barbaadu dinqisiifachuu Harargee dandeessa. keessaa nama alaabaa tolche. Sheek Umar. Baay'ee dinqisiifadha maaliif jennaani bu'uura uummata Oromoo kan ta'e akka yeroo ammaatitti faajjii waan jedhamu uummata Oromootiin dhaabee Hajji bilisummaa. bilisummaa Oromoo sababa isaatiin waan argamteef sababa saniin isaan dinqisiifachuu danda'e bu'uura waan kanaa bu'uura Oromoo waan ta'aniif waan kanaaf isaan dinqisiifachuu danda'e jechuudha. Galatoomii obboleessa keenya deebii nuti gaafannuuf akka bareedaatti deebisaa kennaa jirta. Ustaazolee yookaan sheekolee Oromoo keessaa hoo munashidaas haa ta'u namni ati osoo wal argeeni wajjin haasa'ee yookiin immoo dinqisiifattu jaalattu eenyudha? Yoo ustaazonni illee baay'ee jira bakka jiratti ni Nagaan jaalannaa ni kabajna bakkuma jiratti rahmata rabbii keessa waa jiraatanii dhugaa. raayyaa abbaa macaa baay'ee dinqisiifadhaa maaliif jennaani
osoo islaama qofaaf hin taane nama Itoophiyaa guutuudhaaf dhaabbate waan ta'eef abbaa Falmaa mirga dhala namaa. falmaa mirga dhala namaa Kan. ta'uun isaa waan shakkii keessa nama galchuu miti jechuudha. Ifumaan ifatti waan kallattiidhaa mul'atu waan das nama jedhu umurii nuuf dheeradhaa bakka jettanitti jennaan. Galatu Ustaaz Raayyaan keessattuu gama baadiyyaa fa'aatti namni akkaan dhageettii guddaa qabu gama sooshaal miidiyaa kana qofa osoo hin taane Raayyaan kan lafatti caalii beekama jechuudha. Baadiyyaa fa'aatti namni nimoorii Zakiraa yookiin nimoorii keessaa sagalee Ustaaz Raayyaa Oromoo ta'ee dhabeen jira yaadu. Galatoomii namuma dinqisiifatamuu qabu dinqisiifattee siin jenna. Mee sanyiin fuudhee jira. Yoon fuudhin immoo shamarran kutaa Oromoo 11 keessa kutaa kamii yoo fuudhe sitti tola? Itti tola. Guddaa galatoomii yoo ammaan dura yoo bultii ijaaraa hin jiru gara fuula duraatitti bultii ijaaruuf karoora ni qaba. Garuu haga gara taree bultiin ijaarre. Shamarran kutaa 11 keessaa shamarran kam fuudhuu barbaadda jettee na gaafatte guddaa galatoomii siin jedha. Shamarran kutaa Harargee fuudhuu barbaada. Shamarran Harargee Maaliif- asuma yoo jiraatte shamarran Harargee laayii godha. Maaliif jennaani yoo waan nama sobu waan kijibu waan maal jechuu san hin beekanii waan jiru ni jira Waan hin jirre. waan hin jirre hin jiru sitti mal jechuudha. Kanaaf isaan baay'ee jaalladhachuu barbaade. Aywa mee fakkeenyaaf sanyiin takka durgumaa fudhatee beeka. Kana yoo akkasumatti dhiiftee osoo bira Irra tariyatta. baay'inatti Eshi galatoomii mee shamarran Harargee kee fuudhuu jaaladhaa jettee kutaa Oromoo 11 keessa mee shamarra akkamii fuudhuu jaalattaa gurraatti moo namni gaama bifa laallataa akkasumas dabbaa waan jedhamu tokko illee jira yoo shamarran gabaabduu dheertu jira takka yoo fuute sitti tola magaala moo diimtu moo gurraatti yoo shamarran fuudhuu barbaadu ani waan gurraacha ta'eef shamara diimtuu fuudhuu barbaada. Diimtuullee akkasitti diimattu osoo hin taane araboo gara magaalaatti darbanii jirti biyya akkasitti fuudhuu barbaada. Hojjaa isiis yoo taate dheertuu bira tartuus osoo hin taane gabaabduus osoo hin taane jiddu galeetti galeetti fuudhuu barbaada. okay galatoomii obboleessa kee shamara takka waan shamara kana keessaa hin baane hin gasila dubartii takka fuute yookiin durbummaa qaba siin jette gaafa ati fuutu sitti kakattee yookaan gaafa ati fuutee manatti hojii galtu yoo hin qabaatin maal goota hin ariitamoo yookiin akkasumatti sattartee obsitee hojii jiraattamoo akkam goota awwaala hin qabaa siin jette gaafa fuutu immoo hin qabdu. Suni dhugaa waan nama dhibu baay'ee tokko osoo wassobuu baatanii irra natti tola. Jireenya jechuun namni jireenyaaf wal barbaadu wassobuun maal jechuun hin danda'amu. Waan tokko ifatti kallattii walitti himee wanni akkanaa ni jira wanni akkanaa hin jiru jedhee yoo walitti deeme bultiin sunillee gara diigamuu osoo hin taane gara ijaaramuutti deemti. Dhugaa waan kanaa. Garuu ni qabaa siin jedhee namni tokko waan akkanaa ni qabaa siin jedhee gaafa si bira hin qabu yoo jedhe bultiin sun gara Ati maal goota akka mataa keetii? Hin ariitamoo akkasumatti hojii jiraattamoo akkam gootame? Rabbiillee wasattaraa jedhee yoo Hin dhoysitaaf jedhu. ni dhoysa. Wow, masha Allah. Nama satrii namaa dhoysuudha. Eshi mee amma sanyiin biyya lafaa kanarra biyya kam yoo jiraatti sitti tolamee akka fedhii keetitti? Namni yeroo ammaa Ameerikaadhaa, Suud Arabiyaadhaa, Itoophiyaa jedhaa. Ani biyyuma kiyya jiraachuu barbaada. Naannoo Oromiyaa, naannoo qilleensa gaarii qabu, naannoo haala jireenyaatiif mijaa'aa ta'e. Ka qilleensi yeroo kamuu akka qilleensa biyya namaatitti Ameerikaa kan deemuu jijjiiramne. Ameerikaa yoo biyyi namaa kamuu akka biyya ofiitti ittiin jiraatamu. Maaliif jennaani Dhugaa wala. biyya namaa itti jiraatta malee akka biyya keetiitti keessatti hin jiraattu. Kun waan waliigalatti namni kamuu beekuu danda'udha. Oromiyaa matee bal'oo irratti fataa jettee jireenya qananii bareedaa jiraachuu barbaadda jechuudha. Wow. Iddoo takka baroota nama walaaf biyya ofii filatu simaan argeeyyu. Namni Itoophiyaa kanarraa dheessa beektaa silaa gara achi kanaadaa kana faa jetta turteeyyu. Jedhaa turte jedhee shakkaa tureeyyu. Mee amma gaafiif deebiin keenyallee gara goolabbiitti deemuuf jira. Mootummoota Itoophiyaa keessa Haile Maaramii fi Dr. Abiy kan amma biyya bulchaa jiru. Maaliif Haile Maaramiin namatti argite achi fagoo sin gaafadhu haala keessa dabare ni beeyta yeroo qabsoo san keessatti illee yeroo hiriira san keessatti illee waan ture haalli biyya keessa jiru ni beeyta akkasuma Dr. Abiy illee ni beeyta jechuudha.
Kanaafi kana wal qabatee kam irra filatta? Doktor Abiy filatta moo Haile Maariyaam filatta? Osoo dirqama isin jedhani. Kuni baay'ee nama dhiba. Haile Maariyaam jechuufis innis yeroo ofiititti mootummoonni kamuu waan akka ilaalcha kiyyaatitti waan tolaa hojjetaniiti miti. Haa xiqqaatu haa guddatu namuma miidhaa dabarsaa jiranii. Haa ta'utti ani jara lachuu ijuma tokko ilaalaa. Abiy illee jennaan Abiy illee yeroo kaan kun yeroo kaan Amaara bochisaa, yeroo kaan Oromoo bochisaa, yeroo kaan Tigree bochisaa. Wanni isaatu siin galu jechuudha. Nama bakka qabatti yoo qabaatte Kanaafuu dirqama osoo ta'e dirqama osoo ta'e kamu. Abiy filadha. Isin garafneen. Nagara fuudhee yoo Dirqama isa filatta dirqama waan ta'eef. Jaaladha sun kan dirqama. Kanaafuu gaafiif deebiin keenya irraa asumatti goolabamee dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya kanneen hanga ammaatti viidiyoo keenya daawwataa jirtan hundumti keessanuu galatooma isiniin jenna. Galata guddaa nu biraa qabdanii akkasumas warroonni haaraa gara chaanaala kanaa yoo dhufaa jiraattan tahe sabiskiraayib, laayik, sheer walitti godhuudhaan tulluu show mana keessan godhadhaa isiniin jenna. Obboleessa keenya qaalii fi kabajamaa gaafiif deebii kenna. Asitti waan si waamnee nu awwaattee affeeramteef hedduu takka galatoomii maqaa gartee tulluu show fi maqaa dhaggeeffattoota keenya hundaanuu siin jedha. Mee asirratti dabarsee hawaasa Oromoo bal'aa kan si arguuf kanaaf maal dhaamta akka yaada dhuunfaa keetitti maal dhaamta maal gorsitaa waan dhaamattus yoo qabaatte asumaan dabarfadhu carraa kana fayyadamii siin jedha. Ani immoo deebiif gaafii kiyya immoo asumatti xumuree jira waan hojjetaateef galatoomi siin jechuu barbaada. Dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee uummata Oromoo irraa baay'ee waan nama dhibuudha. Yeroo duraaniitiif umriin illee achi dhaqqabuu baannu seenaa irraa ni dhageenya jechuudha. Uummanni Oromoo akkamii wajjin jiraataa ture, akkamii jireenya ofii gaggeeffataa ture, akka yeroo ammaa osoo teekinooloojiin hin tolin miilaan deemee wal qunnamaa ture. Kan miilaan deemee wal qunnamaa ture keessatti jireenya ofii haala bifa akkam ta'een gaggeessaa ture waan jedhu kaafnee olaalle waan baay'ee nama ajaa'ibuudha waan yeroo ammaa jiru baay'ee. Tokkummaa jabeessuu qaba. Tokkummaan uummanni Oromoo bakka jirutti tokkummaa jabeessuu qaba. Homa galee maraa fi lafa dhiituu maal jechuu, didi jechuu, garana jechuu, ganda jechuu, as jechuu, ebalu jechuu kun osoo dhaabatee haalli jireenya uummata Oromoo akkuma yeroo duraanii yeroo jalqabaa yeroo teekinooloojiin hin turin yeroo namni miilaan deemee walitti dhufuu hin dandeenye san akkasitti namni tokkummaa ofii jabeessaa ture. Yeroo ammaa akka teekinooloojii wanni hundi tolee biyyootuma gara garaa taa'ee akka waan bakka takka taa'eetti jiruutitti wal qunnamtii yeroo gochaa jiru kana keessatti wanni akkanaa kun geggeeffamu wallaahi an akka nama tokkootitti baay'ee waan na gaddisiisuudha. Garuu uummanni Oromoo waan kanarraa uf qusachuu qabaa, tokko ta'uu qabaa. Waan jedhamu yeroo uummanni Oromoo bilisoomee tokkoomee waan jedhamutti garuu akkanatti diddiigamuuf faffaca'uuf gandaan wal qoqqooduun kun baay'ee namatti hin tolu. Wanni akkanaa kun nurraa dhaabbachuu qabaa jedhan akka nama tokkotti tokkummaan haa jabaatu bakkuma jirutti jechuu barbaada uummata Oromoo bakkuma jiranitti. Ayyee dhaggeeffattoota kabajamtoota keenya obboleessi keenya akkasumas gorsa bareedaallee gaafiif deebiilleen wajji godhee jira. Kanaaf uummanni Oromoo bakkuma jirutti tokkummaa ofii jabeessaa isiniin jenna. Waan hojii taataniif ulfaadhaan galatoomaa qophii biraatiin hanga walitti deebinutti waaqni nagaan isin oolchee nagaan isin haa bulchu.